Yaa garee markaazu toobaa ni dhageessa, barnoonni laafinni jabaadhaa jabeessa, kaayoo manaa baate nis galma ni geessa. Yaa garee markaazu toobaa ni dhageessa, barnoonni laafinni jabaadhaa jabeessa, kaayoo manaa baate nis galma ni geessa. Bismilla je'eetiin eegala dubbiitoo, yaa Rabbi bareechi galaafi bobbaatoo, khuxuuxa khaxaatti nannaqin dubbiitoo. Khaxaan numa noolle dhugaa seenu seetoo, nun godhin gaaddidduu fakkeenya akka footoo. Alhamdulillaahi siin faarse jiruutoo, naaf dabaltaan beekaa galataan galiitoo. Eegaluuf dubbiitoo gurra naa liqeessa, kaayoo manaa baateenis galma ni geessa. Eegaan bismillaadhaan seene dubbii keeysi, hin dhibduu ni galtiif dhagayu obboleeysi, daawwiti dhaabnisi alaamanni keeysi. Yaa Rabbi haqarra kan baane natiisi, naa bareechi dubbii too duraa duubasi. Alhamdulillaahi faarfamuun haqasi, yaa ka Muhammad nu erga jinnii insi. Nagayaa rahmata yaa Rabbi rabbuusi, aalii fi sahaabaa taabi'atti aansi, jannatal firdawsi nu godhi ollaasaa, kaayoo manaa baateenis galmaan ni geessa. Assalaamu alaykum siniin jechuun qabam, wa'alaykum salaam naan ja'a marhaba. Arraas dhaamsa gaarii tokkoon harkaa qabam. Arra guyyaan guyyaa fi markazu tawbaa keessatti affeeramnee dhufnee jirru eeyba. Teeknooloojiin amma tunis ajaa'iba, affeeramnee dhufnee ollaa inni gubbaa. Kunoo ollaa innis garree ollaa qaba, hanumaa ollaan kana wal kabajaa qaba. Hawaasni keenya kan jirtan kaabaa kibbaa, barattootaaf barsiisonni himoo gubbaa. Ollaan ollaa inni jettanii marhaba, anhaa dhufuu baga dhuftan arra eeyba. Congratulation, welcome to marhaba, keessummoonni dhuftan wada bootaa gibaa. Baga gareen markazu tawba nu yaamtan eeybisa, kaayoo manaa baateenis galmaan ni geessa. Yaa garee markazu tawbaa ni dhageessa, barnoonni laafinni jabaadhaa jabeessa, kaayoo manaa baateenis galma ni geessa. Dhiiga du'aa baasuuf namni qaama kooba, gariin mufiin oolu seetoon seenu daba, jecha koo kareefuu dambaasuuf hin qabam. Garee jana jana qoqqobbiirra qaba, markazoonni hundi nu jabaachuu qaba. Markazni hundinuu nu jabaachuu qaba jechuu kiyya, kunoo tuntanaa siggaba. Ustaazonni keenyas galatoomuu qaba. Ijoollee biyyaa baate jirtu biyya ambaa, ijoollee biyyaa baate jirtu biyya ambaa, isaantu barsiisaa jira tahee abbaa. Yaa ustaazan keenya, yaa tuuta shabaabaa, akka baandiraa diin ol qabdan alaabaa, cilmii nasriin fiddan taatanii sababaa, gama keeysan Rabbiin haatichu karoobaa. Oloo naman oofu kheyrii karaa labbaa, yoon durqa cecellee arranumaan rooba, yoon durqa cecellee arranumaan rooba. Galatoomaa jechuu kiyya 100,000 jalan dhaantan gubbaa, Rabbiitu sinaansa, kaayoo manaa baateenis galmaan ni geessa. Yaa garee markaazu toobaa ni dhageessa, barnoonni laafinni jabaadhaa jabeessa, kaayoo manaa baateenis galma ni geessa. Ustaaz Najjaash Adam Rabbi haa badhaasu, barsiisaa markaazu toobaa diinoo baasu, gaheesaa dubbadhee dabru maleen dhiisu. Irra caalaan nama diin baree barsiisu, jabaadhu jaala koo, ifa si haa baasu, jannatal firdawsiin si haa gammachiisu, guyyaa ilmi namaa babbaara gunaasu, qeeyra nu haa baasu qallaa akka rifeensa, kaayoo manaa baateefis galmaan ni geessa. Gareen markazu tawbaa garee garee goota, huruufa qur'aana kasraadhaa fi fataa, eegalli isaanii aliifii fi baata jechuun eegalanii duratti tarkaanfata, yommuu tahumma eessa jiran laata? Wallaalli beekumsa dheeyfa baqaa kutaa, namni ma arke faa ni dinqisiifata. Baranii barsiisuuf jiran tattaafata, aliifumaan aliif laamitti tarkaanfata. Maashaa Allah jenne sin dhukkubsin mata, diin bartee barsiisuu teetiin nu mul'ata. Rabbi barrahmata isaa si milkeeysa, kaayoo manaa baateenis galmaan ni geeysa. Garee Markazu Tawbaa kaayoo karoorrisi dheeraadhaa, yaa Rabbi diin Islaam barsiisi, baranii barsiisuu isaanii laaffisi. Tun dandeeytiin teeti, Rabbi dandeeysisi, kalaama kee gaarii Furqaan hifzisiisi, hadiisa sanada wajji qaraasisi, fanni 12 qoma qabachiisi, ji'in gammachiisi, deemaa diin barsiisa, kaayoo manaa baateenis galmaan ni geeysa. Yaa garee Markazu Tawbaa jirtaana hordofaa, barnoota laganne bara dabraa dhufaa, wallaalaan jiraachuu yaa lammii toofafaa, halkanii fi guyyaa gaheen ollu rafaa, hin teenyuu ni kaanaa nu kaasaa kaalafaa, wallaalli dukkana, barnoonni nu ifaa. Yaa garee Markazu Tawbaa diin ibsadhaa dafaa, murannoo teegarraan barnoonni ni laafaa, beekumsa akka baharaa ni hammaarta lafaa, hamtuu dhuftu sirraa qabu samii lafaa, amiinuma ji'i sittiin ichi tufaa, sinseensi sinxifaa afaan waraabeysa, kaayoo manaa baateenis galmaan ni geeysa. Yaa garee Markaazu Tawbaa ni dhageeysa, barnoonni laafinni jabaadhaa jabeeysa, kaayoo manaa baateenis galma ni geeysa. Yaa garee Markazu Tawbaa barumsatti fufaa, sammuu ilma namaati diin barnoonni soofaa, ibiddarraa qabee jannata si oofaa. Kan baranne looni qoonqoo yaaduu qofaa, kabaratee haadaan coqorsarra oofaa. Gartan teeknooloojiin babal'atte mafaa, katti fayyadamuu hin beeyne mallee rafaa, hayyuun namaa katti fayyadamuu qofaa, tilifoonaa waa'ee barnootaa hordofaa, gariin Feesbuukarraa zinaaree buu qofaa, urgaa kheyriin arkuu funyaana jasuufaa, gariin Tiiktookirraa zinaaree buu qofaa, urgaa kheyriin arkuu funyaana jasuufaa, gareen Ibliis jaare silattuu ganaafaa, yaa Rabbi nun godhin jara akkanaa doofaa, qilleensa gammoojji tiifii kabaddaafaa, way waa balleeysanii faalanii gaddaafaa, Ibliis mataa gaafaa baqadhaa balaasaa, kaayoo manaa baateenis galmaan ni geeysaa. Sheekan keenya Rabbi diiniin sammuu qare, sheeka sheekanii Sheek Aadam Tuulaa hiree, katti Rabbiin tolchee ni beeytanii miire, diin Islaam barate babal'ate saaree, bara meeqa sammuu doomte diiniin qare, Rabbi haa rahmatuuf haa jennu jaaree, madda haraashiidha isaa kute jaare. Dhagayaa yaa namni diin hin beeyne baree, gufuu barnoota Sheek Aadam hidda cire, haa dhufee barnoota baruu seenee tarree, baratee barnootaan sammuu doomteen qarree, baratee barnootaan sammuu doomteen qarree, haa coqorsa dheeduu kawadela harree, nu faayidaa barree eeganaan baanuu keeysa, kaayoo manaa baateefis galmaan ni geeysa. Yaa qeerroo Oromoo, yaa qarree shamaraa, osoo maatii qabdu tuma ollaa firaa, dirqiin sabloon qabdu harmee ootu biraa, sabbata sabriitiin guduunfattee garaa, imaluuf biyyan baha miila keeyse karaa, eegeennu haasasa waan gaafaan nu dira, gabrummaadha maqaa waatu waatu jira malee, hiyyummaadhaaf jechan baanee bara, Oromiyaan tunnu faaya tahuu bara. Yaa lammiitoo biyya baatus diinkeetirraa duydan galle, kunoo jirtan ilmii bara, Ustaaz Najjaashirraa baradhaa barsiisa, kaayoo manaa baateenis galmaan ni geeysa. Yaa garee Markaazu Tawbaa ni dhageeysa, barnoonni laafinni jabaadhaa jabeeysa, kaayoo manaa baateenis galma ni geeysa. Jaalalti biyya fi nama raafti gara, irraanfachuun taatu leeylawwan haaraa, mi'a biyya fiitu caalata sukkaraa, hadhaan biyyan baammoo ni quncaafti coraa, nama bahee beekaa fagaatee biyyarraa, kaayoo fi karoorri keessan silaa dheeraa. Hin arkatan malee akka fedhan firraa, hin arkatan malee akka fedhan firraa. Biyyan baatti baraa mudannootu jira, dhagayaa mudannoon takkanaatu jira. Namoota madaamii fixeetuma sira, boqonnaa hirriiba hiraaritti saaraa taa'ee fixa yaadaan kan ijji qaaxira. Osoo biyya galu mokkoruutu carraa, akka tasaa shilim jechuun dhufti firraa. Zaataan biyya hambaa rafuus firaasharraa, abjuun biyya galee tuma namuu jira. Ni galtan abshira, diin barnoota cimsa, kaayoo manaa baate nis galmaan ni geessa. Hidhaamsaan qabalammii tolmaan Oromooti, gabrummaan iddamu sodaa baqa buuti malee wanni biyyaa baaneef dhabaa miti. Gabrummaan nu geesse Jijjigaaf Jibuuti, Suudaanii fi Yaman, Joordan, Beeraawuti, Sucuudii fi Dubaay, biyyattiin Kuweeti taate biyyoo baqaa ilmaan Oromooti. Alagaan nu miidhe daangaa dabree nutti malee Oromiyaa tarraa yaanuu miti. Bara dhufaa dabra nu keenya abbooti, harkoota gabrummaa solleeyse gateeti. Tana baqaaf biyya yaane malee nuti sarraa teenyaa namaa tahuudhaafi miti. Madaam dalaguunis yeroo dheertuu miti, guduunfatan galaa galan biyya fiitti. Hamtuun qabdu haati goobaan galuu teeysa, kaayoo manaa baate nis galmaan ni geeysa. Alhamdulillahi jenna faaruun teeti, ni dandeeysaa gahe Rabbi nurraa guuti. Armaan achi kunnaa dubbiin nama huuti, labsi gahee gana galaa biyya fiitti. Gabayaan oowwitu nigdii biyya fiiti, dubartoota keenyaas tolchi hireesiiti. Keeysaa huu shamarran Markazu Toobaati, keeysaa huu shamarran Markazu Toobaati. Jaarsa akka kannite Faaximaa Nabiiti, dargaggeessa keenyaas gaarii kanniifniiti. Keeysaa huu dargaggoo Markazu Toobaati, keeysaa huu dargaggoo Markazu Toobaati. Intala eebbatti roobsan abbaa haati, dhiiraa fi dubartii Muslim hunda siiti, ta gammachuu namuu afeer diggisiiti. Maleeykaan naaf gooti eegoonaan tabboleeysa, kaayoo manaa baate fiis galmaan ni geeysa. Yaa garee Markaazu Toobaa, ni dhageeysa, barnoonni laafinni jabaadhaa jabeeysa, kaayoo manaa baate nis galma ni geeysa. Dirqiin sabloon qabdu isin baaftus biyya, yaa ilmaan Oromoo, yaa shamarran ayyaa, barnoota jabaadhaa eega baatan biyya. Leelawwan haara fi halkawwa guyyaa ibaadaan dagatiin siifaa guutuniyyaa. Haadha muumintoota taha akka Khadiyyaa, baradhu Aishaa oomisha abdii biyyaa. Hafsaa binti Umar, jeyn akka Safiyyaa, jajjabaadhu seenaa galmeessa abdii biyyaa. Dubartii kasaarraa tiif takka Caasiyaa, masaayilaan dakkan tagootu maasiyaa. Hamtuun sin arkini, siif haa kannu fayyaa. Yaa harmee haadhammaa har jabaadhu Sumayyaa, siif haa guutuniyyaa gaarii qabdu keeysa, kaayoo manaa baate fiis galmaan ni geeysa. Dirqiin sabloon qabdu nu harcaafte biyya. Yaa qeerroo Oromoo dargaggoo olmaan ayyaa, Bilaal bin Rabaa, yaa gurraacha kiyya, yaa ilmaan abbaa tokko midhaan onneetiyya, yaa garaa dhalootaa, yaa ilmaan haadhatiyya, yaa humna misooma, yaa qabeenya biyya, anhaa rakkadhu boo rakkoon teeysan tiyya. Dirqiin sabloon qabdu isin baaftus biyya, ibaadaa fi barnoo takkaan dhaamsi kiyya. Insha Allah jechuun tolchaa teeysan niyyaa, injifannoon galuu teeysan karaa biyya. Kana dhaamsi kiyya, barnoota jabeeysa, kaayoo manaa baate fiis galmaan ni geeysa. Kana dhaamsi kiyya, barnoota jabeeysa, kaayoo manaa baate nis galmaan ni geeysa.